Inni fuudhee ni heerume malee inni. Inni moo? Inni immoo heerumee bara. Nama heerume jaarsuma heerume jaarsuma heerume kana jala amma jaartiin taan ka ta duraan galtee inni qabdu haati ilmaan isaa tun. Aboo harkelleedha barbaadeeti harkelleedha gartee ittiin si geesse illee hin jenne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi kabajamtoota Bal'oo show. Har'aan tana egaa akkanumatti hin dhufne mana keessa tattaa'u jirra. Bal'oonis hin dhufu naan jee. Yeroo xiqqoo booda. Aywa. Bal'oon ni dhufaa naan jee raajuudhaan jee ture. Bal'oon ammoo isa bira dhufu jira. Raajuun egaa mana jijjiirrate as hin beeku jechuudha. Akkuma akkuma tasaa irratti bilbilee ammoo bal'oon jidduu tana waan takkatti jira. Jaarsaa fi jaartii miidiyaa kanarra oofu jira. Jaarsaa jaartii wal dhabe. Ammoo jaarsaa fi jaartii wal dhaban miidiyaa irra baasuun sirrii miti. Dogoggorre. Callisanii tuma suuta harkuma lafa jalaatiin walitti deebisanii yoo walitti deebuu baatanis lafti kuni wanni kana bal'ateef nama wal jibbee fi sanumaa hotee jennaan immoo gurbaan maallaqa jalaa fuudheetti saadaa jalaa badee inni waa'ee sanii raajuudhaan mari'achuudhaaf dhufuus hin beekne. Ana qubaan as dhufetti raajuun natti hime jechaadha. Saadaa fi mucaas jechuudha. Abbaa manaa isiidha. Kan wal fuusisee isuma duraanis jechuudha. Waliif fidee kan wal fuusisee isaan isuma. Ka adda baasellee isuma. Kan adda baasellee isuma. Amman tana jechuudha. Akkamii yoo jettan bal'oon silaa miidiyaa irra baasuun qabu ture. An akkana fakkaatutti beekamu kanama tokkotti. Maaliif mucaan ammoo mucaa fi miyyoo wal dhabanii wal dogoggoranii dogoggora tokko yoo qabaatan silaa kanii fi dhaaphuu jechuun ni qabu dura isa miidiyaa irra baasuu dhiisee adda dhaabbadhaa waan akkana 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 jee yommuu inni ittiin deebi'u aboon jaartii birootiin fuudha jeellee aboo maallaqa isiidhaa san deebisii fi feetu fuudhi. Nus ammoo nusa nusa adda fudhaa jechuun waan gaarii ture. Waan gaarii sila. Ee waan gaarii ture. Aywa. Itti fufe. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota bal'oo shawuu nuti piraankii beekaatuma dalaguu fi deemna. Inni immoo waan akkasii sana hojjechuun isaa sirrii miti. Nuti immoo as keessatti Haddoo an piraankiin jee malee Safuu. akka barumsaas taatu. Nuti immoo piraankii gooneef malee wanni piraankiis dhugaasi. Kanaafuu waan akkasii irratti dalaguu deemnaa dhufutti hin jira jeeti isa bilbilee nu faana turaa isin jennaa baay baay. Waan inni jiru reaction isaa walumaan ilaalame barumsa irraa fudhattanii namoonni birootis jechuudha. Jaarsaa fi jaartii wal lolee miidiyaa irra baasuun waan hin taane takka gaamee Yalla. saniifuu akkasuma. Baay baay nu dho'isa. Baay baay. Kana. Khalas bareeda argattis. Yalla. Jedhi kaa. Okay, kaameeraa. Daawwattoota hordoftoota keenya kaameeraa dhoohifannee jirra. As dhufee beekaa akka? Laa, hin beeku. Egaa mana jijjiirri kana. Raajuun gaa akkuma beekamu mana jijjiirratee jira. Mana inni haarawa jijjiirrate kana inni hin beeku. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya wayita inni dhufe gaa piraankii kana gaa itti goona. Piraankii qofaa miti waan dhugaati. Faana turaa isiniin jedha. Hammasitti kaameeraa irra dhaabsinoo. Eh, hin danda'amu. Dhufe dhufe dhufe. Dhaqi raawwate. Oh, awo, akkam? Aywa. Akka? Waliin baay'ee si. Waliin baay'ee dhuftan. Yaaddoonis akkami dhuftee naa nutti miti. Rakkinumaan na fide boo. Maali? Aboo. Maallaqa manjii yaa maallaqa. Bal'oo shoo waa hedduu balleessu jira. Maal yoo nama liqii jiraatu La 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 maallaqa manjii. Yoo itti illee Oo itti rakkanneeti lubbuu dura sin galtee kan yaa'u jiraati. Takka akkanattu waan rakkanne Maali? Sababa yaadama tokko bira isinitti hojii bar dhufe dubbii dhiyoo tana akkuma qilleensa deemu jirtu irra reessa. Eeyyoo. Dubbii sii waliin fide haa dubbii sana. Dubbii tumaasii jedhamu. Sii waliin fide wayi. Af mi'a haimatu Akkam waliin- akkam waliin fixu? itti dhiisuu mi'a jette hoo? Aboo haasoo kana duraanis akka manguddummaatti isinis quba qabdanii jaarsee kana gaa akka bara inni manguddoon isin dhufne kara manguddoo isin dhiyaadhu manguddoo fidi anis gaa akkasittiin manguddoo wajjin waliin si garsiisan jeeni manguddoon isinuma kana akkamitti jetteetuma askarumaan na barbaadu galte boo poolisaan Mee heerume makiinaa guuttee eenyu heerume? Af af ati samma rakkoo qaba. Eeyyoo. Eenyu heerume inni? Dhala heerume bara. Ta biraa fuudhe? Ta biraa fuudhee. Af af mi. Ni heerume jechuun guyyaa. Dogoggorteeti immoo ni fuudhee jechuu barbaadde immoo ni heerume. Intalaa fuudhee jechuun hin jee intalti Ahaa. tokko waan maallaqa qabduuf. Akkasi. Dhalaan beektaa dabana kana nama fuudhee galtee miti. Waan nama fuudhee galtee. Dhageenya jechuudha. Isa kana malee bara hedduu jira. Af an tana didde garuu tana dura kanaan jettetti naatu fuusee maal jechuutti. Laa jaartii tokko asiin fuusee Duuba amma maal feeta wanni dhufteef? sababa amma wanni hin dhufeef Doolara jalaa guutuu sin fidde? rakkadhe maallaqa. Doolara waliin fitta moo? Isinis maallaqa fedhanii. Akkamittiin fedhe? Manguddummaa bira isin dhufe. Laa maallaqa intala dhalaati intala dhalaatii namni kun. Maallaqa kuusan deebinaaf. Sun jaarsi fuudhate intalaan heerume kaa'e. Akkamitti intala dhalaati fuudhate? Annaan galle mallee asirratti. Inni kuni miyyoo duraanii san fuudhe moo sasaniitu hii akkami ta biroo fuudhe Ta biroo fuudhe baramma. ta biroo heeru. Ta biroo heerume jechuun jabalee ta biroo fuudhe. Awwal fuudhanii wal heerumanii mana ittiin beekamu intalti qabeenya qabdi fuudhe. Aha. Heerume. Karra wayyaa fi. Karra wayyaa kan maallaqa qabdi Sila akkas taanaan Silaa intaltummaan tokko ta duraa turuu jala galteen yoo waliin galtee masrummaa waliin dandeenye ta'uu yaamee jira. Duuba akkas taanaan haa fuutu kaasanis. Dhaggeeffadhu raajuu akkasii miti. Yeroo duraatiif isaan kan lamaan kana waliif fide bal'oodha. Aywa. Namni addaan baasillee bal'oo. Saadamu. Saada. Saada yoo walitti Saada si waliif fidee si walitti addaan baase. Wajjin jedhanii bara. Akka dhageenyetti. Wajjin jedhan qaama irra fuudhe malee wajjin jedhanii bara. Adda bahee hin Laa jaamtu. bar isaan natti himtee turte. Amma deeggadda saasonee dubbii isaanii. Eh. Isaatti walitti illee nu fide isaatti addaan illee nu baase jira. Ati mee dhaggeeffadhu bal'oon bara Saboo. rakkinni rakkinni harkuma keetiin fidhate afaanuma keetiin Saatu fidhate. san jamaan godhin qaba. Maal nan jamaan kun isa? Bara dubbiin waan dhugaati. Lubbuun as nu geessee yaa'u jirramtu kara keessan kara waliin dhufanii yaaboo nurraa qabaadhaa intalti sun dumaashti. Maal sirraa qabna dogoggora keeti? Walitti hin fokkaanne. Duraanis siif fuuse mucaa miyyoota. Saatuma tanaa akkasii mi? Saada akka akka duraanitti naaf fuusee Sii fuusise. hojii jiran. Ammallee immoo tanallee sumaatu jalaa baasee tanallee fuuse jechuudha. Dubbii ijaa malee jechuun anaa beeka. Sumaa godhi jira gafa. Dubbii ijaa akka isin jettu akka isin jettanitti jira. Isin isa isee hojjetanii. Aboo nuti dhuga sitti himu jirra. Saadaa sammuu Gaafa dhugaa osoo hin ta'in akka gartee nama saada hojjetutti anuu isinitti hin hojjetu keessaa gosa nama irraa qabaa jeeti. Laa nuti bar nuti haqarra deemna dhaggeeffadhu. Nuti waliin jiraachuu miti. Wani nuti barbaannu dhaggeeffadhu. Waliin jiraachuu hin feenu miti. Ammoo haqa irraan gorru miti. Irraan gorre. Eh haqa irraa Ammoo kun haqa. gorru haqa deemaa duuba. Laa atis bal'oon harka keessaa qabaa. Ati maal Maallaqa san waliin nyaatee jiraa jira. Ati haati barbaadda. Namni ni jaa. Namni gaa quba qabaa jee na haasa'e malee miidiyaatti. Ani eessatti hin quba qaba silaa dumaashirratti hin fuudhuutti dhiisa. Laa miidiyaa irra ba'uu maaltu fidee? Ati miidiyaa irra durumaanuu Miidiyaa irra miidiyaa irra ba'uu maatti baata. Maal baafta? Maa baafta tummaa? So isinuma wayii isin nyaachifte maal? Dhaggeeffadhu. Ani bara- Maal nu nyaachifte dhugaa haasoo ni hooti. Jaarsaa fi jaartii wal lola Saada miidiyaa bakka irra maal? hundaa nama numa qabdii waa waa jechuun bara nama nama qabne malee walloonu. Yaa fi nuti laal dubbii dhugaa dubbachuu siifin hima. Bal'oo. Ayyee. Anamma arraa juna beekta. Yaaddoo ni beekta miti. Addoo waan Qoosaa goone godha yaaddoo. qoosaan godhin jechuun hin jabalee. Qoosaa hin Harka isaan goone. jaban hin Qoosaa hin jirtu. goone. Duraanis naaf yoo fidee jette biyyoota jaarsaa biyya mucaaf biyyoota. Isaan walitti fidee wal fuudhan abbaa ilmaanii haadha Bikka ilmaanii. jiru bikka jiru nuti illee hin beeknu suma qofa beeka. Icciitiin nuruu maali? Kuni waan barbaadamee isin dhabdanii jechuun hin ta'an barbaadee harkee mire. Ati barbaaddee jira. Akkamiin guddoo barbaadee. Waan nuti dhabne akkamiin barbaaddee garte? Waan nuti dhabne akkamiin barbaaddee garte? Jechuun anamma dhage haqa booya. Aboo harkee laata jechuun harkee. Xarafa magaalaa tanarraa jedhiti xarafa magaalaa tanarraa isaa kireessee jechuudha jedhu. Dallaala bira dhaqee. Manaa Ati hojjaa. akkana jechuun keessa maalis. Jechuun dhagee amma miidiyaa irra si baasuun Saadaa si himu Ammiisi. namaa si hime mootaati. Yaa akhi ani imma manaafu xarafa xarafa magaalaa tanaa si kireessee jechuudha dhagee. Yaaddu waan akkasiitiin dhagee. Garuu ani immoo miidiyaa irratti ol bahee haasa'uun barbaada. Ammoo bakka Bar maaltu miidiyaa fideewu? Maaltu miidiyaa Jaarsaa fi jaartii soofaa miidiyaa gubbaa gadhiisuu Jaarsaa fi jaartii. Saboo waan akka namaa deemu maan deemu san rakkadhee gara asiin buluu dhufe. Yaa akhi lokk as asiin. Eh, mana biraa jiru. Namni si gocha jiru. Ana qabsiisnee tamu. Mana kiyya buluu dadhabe. Aha. Ala naannoo tanii mana kiyya dhaa buluu dadhabe. Hoggumee galtee keessa guudha askaraa jira dhaabbatu saadaasi. Aywa. Hayi makiinaa guuttee poolisni naqiidha. Qeerri poolisaan naannoo itti jirti. Ah, mooraa Isaan Karaa bulee. akka Mooraa qabsiisuu deemta. Saadamma jaarsa san irraayis waan feetu hin qabdu. Ni qabdu haa. Eegan dhiisee deeme karaa isin dhiiftee deemuu dandeessi. Garuu ammoo maallaqa waliin dalagatanii, waliin qabas. kaayyatanii, waliin kuusatan san Deebisi. sanuma qofa silaa addaan fuutanii fi adda fuutee fedhi. Isa dhaqee isaan bira dhaqeetti nutti fuudhamu. Laa gurbaa qaba akka jiru si beekami. Beekullee tuba eega jaarsi fudhate waan jaarsi fudhate harkamti irraa fuudhee adda fuudhuu danda'e tuba. Ati dhugaa haasa'u. Kalaas marwaa haasa'u mootummaa barbaadu jirti. Mootummaa san fuudhee mootummaa haa dhuftu. Aywa. Walumaan kaanii Isa dheenee qabsa. Bara mootummaan na qabuu deemtu malee isaan qabuu deemtu mootummaan. Mootummaan inni Wanni inni si qabuu barbaadduuf inni siitu bannaani. siitu icciitii guddoo takka ragaa qaba. Bakka manatti kireessitee si beeka. La inni bannaani mootummaan isa qabattuu deemtu. Isa qabachuu deemtu. Ana Akka qabachuu ati deemtu. geessisu. Akka anan geessu. Akka ati geessisu. Mootummaa kana irraa dhaabdee yoo isin akka manguddoo bira dheeyxanii Namni isii dhaqee kana manguddoo fuutanii bira isii kana fuutanii Atuu manguddoon na dhage atuu manguddummaa kana qee dubbii walitti diddire si barbaadu jira. Haa anaaf anaaf yaaddu qabsiisu jirta. yookaan saahiba jechuun kan saahiba jaarsiiti Bal'oo, bal'oo. jechuudha. Bal'oo dubbii kanaan dhiisi. Bal'oo. Waan ati balleessite. Namni isin qabu hin jiru isin yoo dheeyxanii narraa tolchitan nama kana. Laal waan ati balleessiteef namni qabamu hin jiru. Bal'oo na dhagaye. Akka magaalaa kanatti ilaaltee garta nama keenya. Nama Oromoon sodaatani. Nama Oromoo sodaata. Yoo ammoo tokko qawwee qabateetuma kanummaan akkuma simbiroo deemu tokko itti dhaqe waa san guutuu as ka'a. Abota ana tokkicha irra jechuun lama sadii wayii jedhanii bakka takka wata dheenee waliin qabamne as qabamne yookaan yoo irraa qabdan qabdan ka. Akka manguddootti jira manguddoo Oromoo akkam taateedha. Akaan yaaddu ammaan tana sadan shan dura natti dhuftee turte. Asiin as haa dhuftee haa dhuftee haa dhuftu. As dhufti as dhufti. As haa dhuftu takka. Maal gosi basi? Itti geessite gaa. Aboo as dhufnaan Atis inni mana poolisaan dhufti. mana kanan beektu jeetti Mana as kanan dhufte beektu. yaamte. Baar na dhagee boo haa dhuftu duraa maan beektu miti. Atu dhuftee miti. Atu dhuftee miti. An dhufee ishee maaltu fidee? Halaas isin Amma ati kana miti. Isin poolisaan deemtu. Dogoggortee jirti ammatti. Inni nuu si bira dhufe jedhu kun akka wal barbaadan ni beekta. Akkam barbaadu malee ta'a. Eenyu sitti Ishee amnaan amma Simmo. bal'oona jireenyaa Laakiin dhuga barbaanna miti. Dhuga barbaanna bara jaarsaaf jaartii ol taraarsu. Dadhabnu immoo maallaqa sana itti fuunuuf. Akka Oromooti ergo. Laa isaanuu barbaanneetu inni itti dhugeessee walitti raarsine malee bal'oo as dhufe wayita isii fidde kamire. Walumaan Duraan itti baay'ee isiin isaa dhuftu takka iji. Bal'oon ammoo hamanuu geessu. Isiin dhufuu qabdu. Hamanuu geessita. Karaa nama baddu. Isiin dhufuu qabdu amma. Isiin Isiin dhufuu dura mari'achiiftanii jechuun yoo bal'oo si bira finneetti mari'achiifnee akkas qabnaa itti aanu geessu jettanii malee. Ati nu geessa. Ati nu geessa. Ati nu geessa. La raajooti bal'oo qabsiisuu barbaadde. Qabsuu barbaade gartee kun yookaan Aboo maaf ati nu geessa taa'ee itti nu geessa mana. akka manguddoo Mana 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 itti isin geessa. mana gurbaadha. Isin Oromoodhaami. Eeywa. Wayii Gurbatu geessa. wayii askarama wayii La bola. amma hafi jinati. Eenyu isii lama. Boo haa Naa dhuftu. isin geessa. Haa dhuftu. Naa isin Na dhage geessa. taaksii taaksii kireeffattee haa dhuftu takka isii. Aboo isiin fidin. Yaa boo balaa taana nutti hin dhalin Isheen kaase. amma mashaqqaan deemti. Bakka deemtu. Okee mashaqqaan deemtu anammaa dhufta. Anammaa dhufta. Asiin bulaa hojiitti dhufe kan mana dhiisa. Mana kana namni tokko waan Haroo qabu. ati immoo dogoggortee jirti. Wilii waan kanaatti hin deebiin. La amma kun akka tasaati yoo si bira kutellee wiliitti hin deebiin waan kana. Amma bara walittuu fiddee wal fuusiftee jalaa baasisiiftee maallaqa waliin fixxanii doolara dhibba meeqa raasee kan. Lakki moota kana hin jaartii argamanitti fuudhee meeshaatti godhate. Namni dhalaayis fuudhe takka kan dhalaanu fuute eessaa maallaqa kana kana inni. Maallaqa dabalatanii noo. Maallaqa itti fudhatanii eessa itti namni kun firraa soo malee. Ati saayoo kiyya taatee yoo fuute maallaqa kana kana ta'a jaartii mana kee kan mana keetii fuute. Laa khalaas jechuun laala bal'oon amma Waan nama kana dubbachuu godhu. jiru. Dhugaa dubbachuu jiru. Akka gartee dubbiin haasofte Dhugaa dubbadhu. akka dubbiin Amma adda nu haasofte qabdan moo adda nu qabdan isin. Wanni yaa fi adda si qabuun saadaa yaamnee. Saadaa yaamtanii maal adda nu qabdan saadaa. Saadaa yaamnee. Poolisaan deemti saadaan. Poolisii akka yaamne isaa godhu. Saadaa taa'ee lubbuu isin na fidde. Ati bardeessu jira. Isin isii suutatti. Ati maal eessita? Isin duute isii yaamtanii marichiftanii anaa ajajaamuu qabdan akka poolisaan hin dhufne natti himtanii. Ati maal Amma ati amma ati maal poolisaan fuute maallaqa nyaattee yoo jiraachuu baatte maas maas jetta saadaa bookam jessa. Yaa akhi hidhaa sodaadha hawan. Eenyu dhala? Hidhaa sodaadha hawan. Ati hidhaa dhiiraa hidhama. Dhiiraa fi ijoollee hidhamtu malee hin bareeddu. Hidhamuun fedha waan. Oo, Yookaan inni deemuu irraa isa ati amma na yaamuu irraa sitti. Isa nama akka keessatti na yaamuu fedha sitti. Saadaa si Duuba jedhu na akkamitti yaamuu. dubartii haa meeqa bidu? Mana Laa kana bara hin kaa godhu intala dhalaa ishee eega karaa buute deebi jechuun ni wayitaa ture. Hin taatu. As dhuftee jira. As dhuftee jira. Ni fidna dubbii taate rakkoon hin jiru. Yaa khalaas bal'oo taa'i. Bal'oo qofa ta'e. Bal'oo. Achi booda ni yaama. Aboo bal'oo qofa ta'e. Awwa Kun hodheetiin dhufe asitti kun hin yaamtu dhaqan. Dhaabbatu si baana bara. Boo. Bal'oo. Oo kottu. Kottu. Oo dhaqqabi dhaqqabi. Amma isii yaamuu danda'amu. Telefoona ofirratti amma isii yaamuu danda'amu. Eenyu? Maal dhufte baasii? Inni hin deemaa isa hamma. Osoo Eessa deema? Osoo isa irratti. Ayi eessi kun eessi kun? Ani bakka dura ture ni mu'a. Inni mu. Ni mu. Bal'oo bal'oo bal'oo. Kottu kottu. Kottu kottu maal? Bari sinuma asin na keessa bittanii amma. Waan godhe waan godhe qaba waan godhe qaba. Saadanii sun sodaatanii isinuu sodaatanii amma. Hafisiin. Bal'oo. Waan godhe waan godhe qaba. Maal? So kaabana nama hojjetan jira? Ati miidiyaa irra baasee mi? Ati miidiyaa irra baasee. Nutis kanaaf miidiyaa irratti si baafna. Akkasumatti miidiyaa irra baafnee. Walitti hin deebiin jaarsaa jaartii. Jaarsaa jaartii miidiyaa irratti hin baasa. Amma isiin hin dhuftu mire. Eh? Wal dhuftu hin dhuftu. Haadhuftu Eh? maali? Hin dhuftu. Isiin dhufuu hin qabdu kaayee. Waluun beekan raajuudha. Waliin beekanii? Amma edana asumaan bula kaa. Haa deebisu. Na bira hin bultu. Eh. Na bira hin bultu. Hin deemu boo asumaan bula. Waan hin Akhin irraa isa amma maal akka qabxame kameraa isaatti isa kam jecha. Naan isa kaa. Hurkee jira Gurbaan gurbaan lolee jira baas hin bultu yaa. Zakkoon curuluqee jira daawwattoota hordoftoota keenya bas jidduu fi jara san dubbii jidduu fixi. Walumaan jidduu finna. Walitti hin deebiin. Waan hin godhini. Akkanan godhiniiti. Hayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota hordoftoota piraanki siif daleene bal'oo show Anumaaf daleessanii siif daleene. Ammoo wilii dubbii tana jala deemiti jidduu xumuri yoo dadhabde nuun gahi. Piraankii kan nama godhu Si dhaga'u. anumaaf daleessanii kan nama godhan imma. Aywa Si dhaga'uu feena. si dhaga'uu feena. Sun gaa akkas taanaan Laa walumaan torbaan walumaan jidduu finna. torbaan Jara keenya guyyaa akka lama nama sadi godhan booda kana godhina. guyyaa lama sadi booda viidiyoo isaan jidduudha. Eh. Yoo nageenyi bu'uu baate Eh. ammaa isaatti immoo poolisii hin qabu. Ammaas namni dura miidiyaa irra Poolisaan baale. namni qabnu si. Isin nu barbaadan jechuudha. Miidiyaa irratti namni baasii. Silaa nama miidiyaa irra bafteeti kanumatti ajaa'iba qabda. Kalaas daawwattoota hordoftoota keenya jidduu hin fixa jee. Walumaan jidduu finna.